dhufee himatu ittiin tinaadhi siifan siif galchiti ana akkasin jedhadha. Ishi siifan bakka yoo magal wallahi walitti kennu qaama mana siidha keen beeku mana koo dhuftee hin beektu isinuma birattu natti fide isintu wanni barsiise miidiyaa irratti garuu gaafa mucaan tokko mucaan salaalee wayii gatamee jennaan ani ijoollee Arsiyaa taatu salaalee taatu hin beeku Shawaa taatu gatamee jennaan ijoollee narkaa fuudhaa gaafan jedhu wanta nama galateeffadhee bila isinis miidiyaa irratti gaafa san ijoollee mucaan sun illee amma birrii kuma meeqa alatti kennatee naanneen gada intana dhaqee harkaa fuudhee gatariitti yoo yaadattani qodaa waan intana waan hojjetaa jiru minaaminii ameenaanee minaaminii waan akka qodaa naa kenne fuudhee galeera mucaan kun isa gaafa mana haadha diidaa walitti namni harkaa fuudhu jennaan harkaa fuutedhaa jedhee sii galateeffadhee fuudhee galeera mucaa sana torban lamaa ol mana sii taa'ee sana booddee gara hojiitti galee nama karaarraa fuudhaa namni waan akkanaa godha jedhee intanaan jedhu kanaafuu obboleettii koo haadha fanqadhaa keessaa nuffisiin. Mubee koo haadhoo koo dhaggeeffadhu sittaan ati ishee kana bifa saniin beekta. Anis nama baay'ee ishee kabajuuf baay'ee ishee jaallatu nama amala qabeetti jedhee namni fuudhu ishee ture. Kennu jettetti? No dhaggeeffadhu sittaan hima siistama ishii siin hubachiisa. Yamre nama akkanati ishiin jetta. Ijoolleen maan isaan hin xaragan. Siistamni ishiin immoo itti fuutu maallaqa ijoolleerraa ajabbetta. Bofni beeshiitti qannaa. Bofti. Amma isa afaan mi'eeffattee waa siin jettu kana laalin isa ishiin WhatsApp irraan naa qabdu. Kennitu sobdii. Nama hundaanuu kanuma jetti. Siifan mee dhagaye. Eega mubaarakirraa siifuudha jedhetti kenni hin deebita maal rakkoo qaba. Mubaarakatti irraa fuuta taanaan okke. Ganni irraa siifuudha jedhee dhiisa rakkoo qaba. Abbaan akka carraa du'e abbaa itti qabatte. Ana waan baay'ee kana ta'u kana taasifnanitti. Amma ati dhiisi bujee nambara tokko jiraate bujeen takkaallee waa himatte jala keessaan rakkifte waan hin taate. Okke irraa naafuunaan okke sabboona fi mubaarak. Siifuudha jedhanii bakka dhiisa. Ayyee. Sok. Malabbaan malamaan daraba. Obsi ishii waan baay'ee dubbachuu caalaa meel laallatu. Bulzuunes. Yoo elaa adda guyyaa meeqa tokkummaa dhaggeeffatu tokkummaa adda guyyaa meeqa. Guyyaan irri kanaan darara seena kudhan yoo gaafa soddomaatti birriin siin gallee fi anatu mucaa kana fidee mana kanatti ol galcha. Ayimattu. Ayyee mubee. Gaafa soddomaa fidee ol galchee siin kenna taanaani kunoo tiiluun kunooti ijoolleen beeksisuu qabdi siifan gadaa. Nutis immoo kennamu taanaan samaayii torba wal erguudhaaf. Gaafa soddomaa qottuuti naan kennamne jedhi ijoollee yaadadhaa mooditarri ol galchaanii piliis. Dhumateera. Siifanii faamilii kiyyaan nuun beeka. Yaa manni koo nama hawaasaa waa bucuu tokko hojjete ana gaafadha rakkoo qabu garuu nama biraa nama hawaasaa bucuu si waa wanta tokko hojjete nama gatame dallaalli gate fuute tokkummaa. Warra iyyaa fi itti buute kanaaf astaayatii gochuun gaariidha. Hamiidha meenuma iyyina nuti yooti haadha maalii akaakayyuu abaluu indemanii abaluu ettee fiddees. Namimmaan kumaatamaa immoo bochiiftee itti mubaarak oduu dhageesse. Ati silan beeknee fi waan gaarii irraa argitee hin dubbattaa. Namimmaan kumaatamaa ishee beeku. Hin beeku nama biraa. Abbaan himataa himatu ati yoo sii kennan. Abbaan himatu akkasii. Yoo waccabsuu baate malee abbaan himatu asirra teessee amma osoo ta'e dunkurumaa hin. Ragaan qaba. Nama dubbatta kan kee jedha. Ragaan qaba mubaarak. Dhufanii natti ani gaafa gaafatu. Balleessii taate malee. Mata balleessii miti mubaarak. Okay ana kan koona fudhadhaa ijoolleen baay'een immoo hin jiru tokkummaa. Kireedinachi. Siifuu mittibaal anchi tireeznechi way majnuunnesh waan tokko mbusina ijoollee mbusina siifu kan namaa tapha kan dhaabbatanii keessiin kennamu taanaani samaayii torban ergaan samaayii torba eenyuun abbaa fedhe hin dhageenyu nuti isa eegasii isiin immoo boosifte bagasi boosifte amma himattee mitiire waan boosseef nutti mattee furmaata sii barbaanna jechuudha. Eheenoo bicha furmaan nama gaafa soddomaatti jedhameera in eegnaa jechuudha. Isa eegasii boossee baga yaa nama biraa immoo namni dhaggeeffadhaa eloonis tokkummaan dhaggeeffadhaa. Wallaahi dubbachuu hin barbaanne malee abbaas iyyuu nama ajjeesise barbaaddachuudhaaf gara birrii meeqaa baaftetti namni kun abbaas harka namaatiin du'e. Dhageessanii dubartiidha. Dubartoonni immoo abbaa jalaatiif eenyuun beekaa dubartii mana qabna.
dubartiin abbaa ofii Isheen irratti itti minaan jettu wallaahi laaziim harka namaatiin Maal goone abbaasi. isheen mubaarak abbaan ishee of ajjeese lakki mubaarak nuti hin beeknaan tala safara kiyaati lakki waan baay'ee haasa'uun hin barbaachisu. Of Ati ajjeese. Wallahi dhimma Okay. biraa maka balleessee. ለማንኛውም ኖ Sii kennu siin jenne miti. Asii dhimma biraa kan tokko abarbaadda namni ሲፈንጋሙ አድርገ ዱበቱ wal madeessuu gaarii miti ilaame wal cabsuun gaarii miti keessattuu akka dubartootaatti wal cabsuudhaan tilaan jeena sabboonaan amma isuma dhuguma sabboonaatti battee erga sabboonaa maqaa waan ta'e immoo an sabboonaa kana iyyuu hin seeni amma sabboonaan itti deemee maallaqa kana fuudhee deebisuu hin danda'u isiirraa miti anarraa deebisuu hin danda'u sabboonaan nama laafaa wayitii sabboonaan nama deemee birii nama deebisuu itti matteennaa nama sabboonaan si didee yookiin immoo sabboonaa diddee humna ol taatedha miti kanaafuu keessattuu immoo dhimma abbaasii irratti dhiifama naa godhiti nama na jalaa ajjeesisaa jettu. ያደ ከሙን ከ Jamoo waan ta'e yoo badee murteeffama naa godhi maatii ittiin galchinaa bilis. ለኪ ኑቲ ላ ዋሲቲም ና Bravo. ጊፍቲ ቢፍቱ ምትባል Okkee amma soddomatti hojii hin kenne mucaa kana galchaa soddomatti nu gaafadha. maatiin galchinaa gaafa jettu gaafa maallaqa dhabne isa du'aa boolla reenfa finnee asirratti fannifanna giiftii koo simiti mubaarak siin hin jenne kan biiftuu nan jedhe biiftuu maatiin galchinaa gaafa jette gaafa nama dhabne nuti du'aallee boollaa fudhannee dhumne bira teenya maa silan nutu du'ama ita abbaatu gaafa du'a geenya nus hin duuna rakkoon hin jiru akkas jechuu barbaadeetan kan kee kanumaa siifan galatoomi mubaarak ulfaadhu fayyaa argadhu ati firaa'olii maqaan ati maaliiti Deenaa. benne ati diinaa'ol agalatoomi galme mujaye buje mujaye shawa galchi me namne on jirati kabbo kaata yero baay'ee nan bilbilti waan taatin beeko kana booda nama sitti bilbilu biloo kiilu eegati kana afaanii baafatte namni biisi godha hin dhagahin nama tokko kana booddee kana ol galchina buje hanaan viidiyoo ban hanaan Maaloo warri ergasii neemataa turtan eessa baddan narra isin yaadeem I miss you. tokko kaleessa ilaa bubee wayitu jira tokko kaleessa dhuftee maqaa kee qabnaa ni amma miti deebii guyyaa lama sadii booda jedheen beellamee fi Maal jettee birina nyaatettee moo? laa waan na jalaa dubbachuu didemu maal jettee maqaa kee qabnaan guyyaa maqaa siin beeku siin dagadhu rakkoon qabu jedheeni Ajjala jirtu dhaggeeffadha. Dhaamsan sinii dhaama. An ijoolleen biyya kana keessaa waraqaa poolis keleraansiidha rakkataa jirantu jiru. Amma gaafa jarri poolis keleraansii jaraa xumuratanii hojii galleerra jedhanutti nam tokko sochoosaan jiru. Piroosesii hin hojjetamaara malee socho'aan jiru. Akkasitti quba qabaadha. I love you, I miss you. Na jalaa dubbachuu deeminaamin kan jettan immoo eenyu jalaa iyyuu dubbataan jiru. Yeroo kana yeroo chaafutuun ta'in hojuma iyyuu dhaabneem jala keenya obbolaa keessanii warra jiranus obbolaa keessanii bakkee keessatti gatameetu gadi ba'ee mubaaraktu bakkee keessatti nagate jedhee sinitti boo'ee jettu. Bakkee keessatti hin gannu jennee wajjin kaanee kufaa jirra gatii ta'ee fi ilma namummaadhaaf dhufee mataadhaaf minaaminiitu hin taane nama mubaarak jedhee gaafa na filatu na ajjeesee rabbichi nama kumaatama keessa. Kanaafuu jennaan kabajamtoota jaallatamtoota keenya feetan qixxaa nyaadhaa an fidiyaa sitti rakkisuurra biyyatti rakkachuu si wayya. Dhageessee biyya rakkinni hin jiru. Akkana jechuun immoo rakkattu sin jechuu kooti miti. Aga ta'e biyyuma si wayya. Biyyumatti rakkina si fichiisee si fideetanii asitti immoo rakkina argitu. Kanaaf akka carraa obbolaa keessan dhufanii qiyaamaan gaditti bu'ee seerri jijjiirame waa danuu keessa jirantu jiru. Jaraa wajjin an kufee kaa'aa jira. Tasgabbii naa qabaadhaa. Lakki kanarra dabarfadhee maqa balleessa jette miti. An faayilicha akkuma kanaan dura dubbadhe faayilicha fuudheen dudubba kaageessi. Ishiidha la ishiidha walii gala asirratti. Faayilicha fuudheen dudubba kaa'a rakkoon qabu. Sabriidhaan dhufte. Biyya teessee namni himattu I love you. Dhuftee kati nani himatte nani manneen si godha. Namoonni na himatan hin gaabbani warabbal kaaba. Namoonni yeroo biyya jiran nu jalaa turseeranii na himatan dhufanii gaabban lamin an namaa wajjin an kufee kaa. As jala jiru yoo barbaadan amma sinii galcheen viidiyoon sinii fiduu danda'a. Mubaarak abbaa keenya namni hin gadi ba'anii akkasi amantaan irraa qaban sana hin dhabne akka jarri hin dhabne wallaahi jireenya koo biyya kana keessaa hafa malee akka jarri kaleessa Mubaarak abbaa keenya jechuun na ajjeesan ana
مبارك أباكين أستعني ولينا جالس ركضوا علينا ركض قالوا سبحانه أباكين لما فعل جلني أنا جتك أنا كنا جيسا والله كنافو أكستكوا بقبضة أجرم تيلو جاكو جنيكو منام جت جرم تي نمانه كيا سبونا جريتا كوي وانغا فتا مبارك ما جرا أركي كي رجع توري ما يدا كيا سنا غريندا تو كاميرا كارو تي إما تيرو تي تمونا ما سبونا ني سيمبيكو دافا لينجر سيمو سلايف غولي فاسي لينجر ركاني يورا والله لما غاري لا بودا كنا بودا كنا بتوسي غندتي كلا جراديس غندتي كلا نوركا مبي وانتيني وانتيني نفهمي أجا Polo ero baay'ee seenaa deemsuu didde dhugaa rabbi har'aa miti tureera baay'ee tokko tureera. Live goolii sorry bakka sabbonaati kun sinargine sorry nama gaarii inshallah intu kannis ayyee mu beeko galata dhugaa rabbi. bakka sabbo akkamii mubaarak maamee su'aa maa jira inni ammas immoo tokko deebisa kaleessa footoo godha keekaasi dhageessa babayyo atamma waan binne margo chirata amma ma yella sara tere milik bilbila cufadhu bani mal inni bitamuuf sun haadha manaa kooti bar yoom binne bisin jedhe yoom binne bilbila cufadhu bani mal mal goot firkaa qaba bareedu hanan والله لو خلاص بعد بتشيل باقي نفاقه وركي مرما وركي قوما وركي ميلا وركي قرا وركي نورا وركي بنانين جنة अरे रफाको रेना रुआन करे बोधु मत का दोसी का वतक गले ए والله नकबते ओ नरकते वाले गद्दे बिसे वो नमनी दिया नाला बुशखलक ورا بمارا ورا بلن في عندك يا أبيت كي تايجن إشي موتيكو تاي أما بيتو ده ماردا والله إيه كابا إني كوتي بار نمني كو تروباندو جنين كابا ما إني كوتي كون غرو أدوما أبشر بقى بيتو يوكي بريدة قوة akkasila amma firoomni sabboona la sabboona nama gaariidha tokko sitti meera sabboona nama gaariidha keessa qabaannan eenyufu wallahi giftara oromooti dhuguma wallahi keessa qabaannan intanan jedha maammee jira maara dhaqqala kennufa tokkuma booddee raga ta'an irraa hambisuun dandeessu ammas walitti kaatu ayye hanaan sabboonaa koon barbaachisu viidiyoo ban Oke, amma daa'ima arabaa nyaachisaa ara bira jira kan wanna dhaggeeffattu xiqqoo. maal taate Nama kassasuu dhufee ji'a tokkoon si jala taayarra nagarchite carraa argadheeti. eenyuun kasasuu dhufte itti guutaa namni jala jirtanu daakiyye kana itti guutaa jirtuu ijoollee itti guutaa warri jirtan itti guutaa lamman tokko hin gate itti guutaa warra jala jirtan maal teessanii nama laal ture guutaat mina ayina itti guutaa warra jala jirtan itti guutaa eenyuun himachuu dhufte naani sagalee ol kaasee dubbatu Kiyaar Bashir. Isuma Maaltu godhe Kiyaar Bashir? beekamaa kan. Obboleessa kiyyaa fi fiizaa dalaga jedhee. saayiba iluuti Kuma 200 fudhatee dalagaa yoon fi fiizaan isaallee deebiin yoo fiizaa isaallee dalagamee fi ba'uu fi dhabee maallaqa deebisa jedhaa ture haga ji'a lamaa akkas sana booda amma ji'a jaaf deemna bilookee arrabsee ilma haadha ilaa haatillee osoo naafin jechuudha arrabsee riikardii isaatii fi waan hundaayyuu firaa qabaa jechuudha arrabsee bilookeen. eesseera mucaan keessa nam Mucaan Itoophiyaa jira. Maallaqa siistarii irra galchee isin tiktaakiin fayyadamtu 200. viizaa baasee Fiizaan baasne waanuma tokko iyyuu hin goone. 200 namarraa fuudheenuma callisee 200 irraa fuudhee fiizaa isaa hojjetamaa jira. Hin hojjetamne yoo hojjetamuu dhabillee maallaqa deebisaa jechaa ture hanqa ji'a lama akkas. Tole jennee eegaa turreeni ji'a lamarra gaafa darbee kalas fiizaallee hin barbaadu
maallaqa koonaa deebisii jedhee mucaan tole siifin deebisa abbaan koo amma sii dabarsaa jira jedhaan yoo deebi'e dammoo siistariin amma dabarsaa arteedhee sagalee itti qaba sagaleen sun hundinuu na biranii jira booddeerra maallaqni ati narraa qabdu hin jiru maallaqa bakka barbaadeen fudhadhu jedheetiniin arrabseen ofirraa cufeen risiitii fi sagalee isaa waa hundaa'uun hin qaba bilbilallee yeroo waliin haasa'anu. Okay, ilaal viizaa wanti inni baase tokko hin jiru miti garuu. Waanuma tokko illee wanni inni baase hin jiru. Maaliin si beeka maqaa? Kan irratti ergitee siistariidha. Isin tiktaakiin fayyadamtu. Muniira Abdulqaadir. Kan itti walii gale eenyunni? Muniiraadha. Tiktaakiin fayyadamtu. Eenyunni si Muniiraan si mana biraati? Ana miti obboleettiiti hangafaadha kan irratti galchite isin tiktaakiin fayyadamtu. Qaama isa walii gale isaa walii gale fidi ka qaama isaa walii gale sana fidi malee akkamittiin dubbata ati walii gale hin beeku naan jedhu amma si. No, hin beeku jechuun danda'u ragaa guutuun qaba biraazariin immoo ka waliinaa see fiduu hin danda'u. Qaama isaa walii gale maaliif hin fidduudha amma? No, la dhageeffadhu. Biraazariin hin fida biraazarii waan wajjin dubbatan qabaachuu malu waan ta'eef waan wajjin dubbatan wanni jiru siisarii waliin. Fiizaa fi akkami fiizaa akka dalagu. Ifti nama isaa walii gale fidi. Tole biraazariin fida dhaabbadhu. Anaan hidhu sagaleen koo jira. Sagaleen kiyyaan dhagaamu. Nama isaa walii gale fidi. Nama kiyaarii walii gale fidi. Yalla biraazariin fida. Biraazarii fida dhaabbadha nan buusiin. Nama kiyaarii walii gale. Biraazarii walii gale moo nama biraati? Biraazarii maa walii gale? Isaa walii gale. Kamaallaqa irratti ergite yoo maatii waan ta'eef kamaallaqa irratti dabarsise siistariidha. Kan inni walii galeen immoo biraazarii waliin haasaa ture. Ka waliin haasa'ullee risiitii mana akka itti ergadeen biraazariidha. Abbichuma dhimmaa jechuun. Abbaa dhimmaa sana fide abbaa dhimmaa sana fide. Yalla ani fida akkanumatti suureen ambusiin. Okay, Buze, amma siin fidutti. Garuu yoom itti kennuun kee utuu dubbannu maallaqa kana yoom itti kennuun keessan? Milixxeetti keessa. Ishi Buze viidiyoo ban. Deebi'ee ji'a ja'a akkas amma ji'a ja'affaa keessa jirra jechuudha. Ji'a shan fixees jira. Viidiyoo bani Buze. Ilu Buze kana na cinkitee ittiin finne ati. Natti fide Buze intala shama. Ishi maal taate gifti? Sagalee gaafadhu himat. Kooti moo kan isheeti sagaleen? Kan ishee itti qafame sagalee gaafadhu Buze. Erti. Ijoollee maali taappii kuma dhibba lama galchite nu gaa'eti? Amma dubbadhu mee Buze. Gallakkisi kana bakka kana gallakkisi gifti. Lafarraa ol fuudhu. Walitti gaqqadaadde jalan lafarraa ol fuudha. Haa dubbadhu. Ayidii dabbirri kennadheetini nama naaf jaddu jedheetti kennadheeni amma ji'a ja'affaadha. Ayidii saniifillee naaf hin hojjenne birrillee naa deebisi jennaan birrillee naa deebisuu didee bilbila narraa kaasuu didee nama jechaadha. Eenyunni? Gurree. Gurree gurraattii moo? Namatti matteetta? Nama baay'eetti ergee namni nuyyuu siin deebsanaan hin jenne bilbila gaafa irratti bilbila naaf hin kaasun. Diraama 5,000 kaffalee hanga yoona birrii tokko naaf hin deebisne nama ji'a ja'affaa keessa jiran kunaa. Waan sii baase wayin qabu piroosesa waan godhe wayin qabu. Risiitii wayyaan inni naa baase tokko hin jira isaan ala wanni biraan naa baase hin jiruun. Maali rakkoon siin jedhe? Laali oduma wanno jedhu
guyyaa qabaayyuudha. Guyyaa kana keessatti naa xumuruu baannan niitiin bilookii na gooti jedhee itti mee ture. Guyyaa sana irra dabarsee hanga ji'a tokko wayii kana taa'ee innaan niitiin bilookii na gooteen. Bilookii gaafa na gootu deemii immigireeshinii deemiti. Isaa sinirraa kaasan malee ani sirraa kaasuu hin danda'u. Anaan booda gizee sii kenne gizee sanitti sitti itti fayyadamuu dide naan jette. Gurreen immoo gizee kanatti dafina hojjedhu innaan isaatu tokko namichi as hin jiru namichi siif hojjetu sun as hin jiru. Giseen dhufetti akka barbaadetti sirraa kaasa obsine eeggadhu naan jedhe gisee saniif. Eishi sana booda hoo? Sanii booda birrillee naa deebisee naan bilbila narraa kaasuu didee nama baay'eetti ergee bilbila narraa kaasuu didee naan deebisee deemate. Ijoollee nama gaarii wayii miti nan beeka bargurree nan beeka nama gaarii wayii miti ijoollee akkam waan saa. Aboo Dubaay kana eenyu gaara. Gurreen geetaan ijoollee baay'ee sappoorti godha yoo akkamiin akka akkas godhani dunnoo. Nama akkasillee muti dhugaa dubbachuu foote. Miinuti godhadhu taphaaqaa namaan ta'in duusii bandii siman kriga. No dhugaa iluu nama akkas godhullee muti dhugaa. Miinuti godhadhu haa himattu. Hin barra godhee dhiiseenuma barraa rakkoon isin gidduun jiru garuu. Rakkoon miti tokkoyyuu. Sababa maalii baasuu dadhabe siin jedhe jechuun sababa maalii siin baasu siin jedhe siin. Aboo addunyaa gameetti deemaa jirti kaara. Kaambaanii waliin hojjetu biyya isaa deemee jira. Innaa dhufuutti gisee dhufetti siif hojjedha naan jedheen. Namichi biyya san deemee akkana naannoo ji'a tokko turee dhufee gaafa inni dhufutti niitiin bilookii gootee bilookii sun hin kaasu. Ofii isaaniitiin inni mucaan kun nama nagaa wayii fakkaata mucaa siin jettu nan beeka. Nama nagaa wayii hin si'aagaa rabbi beekaa nagooma. Gurree gurraatti nan beeka. Isuma beekummoo kan biraati gurree gurraatti kan biraati. Isa tonkosuu ispoonsara ta'ee fide sana miti. Raatti immoo tagandilanne. Ituma gurraacha. No, picture erguu kana argitu sun isaa miti. Isuma. Akka gool. Siifan gadaa riyaasaati. Mee siifan gadaa waan kana itti nu bilbiltaa laata? Itti bilbiluu osoo hin taane baay'ee nama walitti dhaadhu waan ta'eef gaafadhee yoo diddeellee sitti dabarsuu tokko. Si dabbara. Itti bilbili kammatti gaafatu kada wali. Gaafachuullee gaafadhu garuu mucaan kun mucaa baay'ee nagaa wayii ila dogoggora qabaannaan nagaadhaan jennu nuti. Tilmaama sa eegasiin jedha nagaan siyaasa eegasiiti malee amma nagaadhaan nyaatu jedhaa hin jiru. Itti bilbiliiti waan isaa itti bilbili. Itti bilbili gaafadhuuti oonni qaxaroo nuu kenne sin beeku zool baloonni jedhe nutti isa kana nan beeka ilu isa kana nan beeka bara. Isa kana sin jedhe ilu bara. Itti bilbili emee siifan gadaa itti bilbili. Okay, itti bilbilee beellama nuufa qabu. Kunoo asumatti si enda yookaan yaadirraa barbaadna nuti gooddanyaadhaan beeynaan nu biran jirtu abeebti nuti dubbii barbaadnaanis gara ilma obboleessa kiyyaa yoo ta'e dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ilma obboleessa kiyyaa ilma haadha kiyyaa osoo ta'e nuti dirree lolaatti seenna jechuun dirree tarkaanfii fudhannaatti seenna waan ta'e waa irraa nu bari dawwali waan nuuna jedhu. Miyuuti godhadhuuti akkami waan kana jedhaa jirti. Jedhi intalli tokko buzee maani maqaan inni ittiin si beeku dongoro maahi. Buzee mittibbaan. Buzee maan na beekanis maqaan na beekan. Buzeedhaan beeka akkas jedhi gaafadhu. Hattuudhayyuu namni harka irra qabate tokko nama nagaa dhiisiti. Nama ijoollee baay'ee sappoorti gochuu isaan arga malee ani. Sana booda tarkaanfiitti darbina. Okay, shinee. Warri maallaqa nyaatamtanii dhuftanu kana booda hin boossan. Laayivii seentanii imimmaan buuftanii boossanii riskii nama sanaa imimmaan hin cumne. Dhugaa rabbii itti boonyee cumne jechuudha. Nama himachuu gaafa dhuftu dhugaa nyaatamtee boo'uu qabda jechuudha. Iluu akkasi suuqii cufuu qabnaafan hin jedhe bar warra suuqii qabu suuqii cumnaafani. Imimmaan hin cumna wallahi billahi hin golfinaa. Dhugaan jedhe. Anuma jalqabu qabaa jiru. Anillee nyaatamu. Anillee nyaatamu. Dhugaan jedhe. Nama tokko kana booda dhufee hin boo'u taanaan iluun keessummeessu boo'uu qaba namni. Wallahi hiqqii boo'i. Maaliif imimmaan kee irra buufna riskii isaarra jechuudha. Nyaatamtee taanaan dhuftee kolfaas hin keessummeessu. Nan dhufa. Dhugaa rabbii. Keessa miliki dawwali erbe. Itti dawwaluu dhattee itti dawwaltee dhuftu. Ilaal gaafa nama himattu jalqaba viidiyoo ba'i boo'i. Imimmaan hin cufuu qabna riskii nama sanaa jechuudha. Oonni maallaqa si dhoowwate. Wallahi billahi. Kan laaliin cufu imimmaan asirratti buuftu.
hattuu salaattu. Suuraa baafattee ta'a maayikooyiluu mulee fudhatee deeme gaafa dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Baafadheera tokko lakkoofsa see suuraa see sargadheera. Okay, qoy gaanu eege. Lakkoofsa obboleettii moo maal baasuu irratti gaafa san? Kana obboleettii baasuu innaan birrii 10 firin. Kaay suuraa namichaa ammasitti cirka irra biti kaayame suuraa namichaa. Kan intalaa moo kan namichaa? Kan namicha namne gaafa san moo akka waansa? Namichi as jala ture garuu keessaan dhufee moobaayii waan baay'ee haasaa ture riikertii faa qabaa ture na bira jira sagaleen isaa gaafa sana dhufee. Maal siin jedhu? Otuu achi geessuu baattanii xuruudha maal gocha achi geessan jedhee hunda shanan keenyatti iyyuu sagalee wal fakkaataa qabe. Sheer godhe. Utuu maal ta'e kanaaf? Lakkiin waan taane lakkoofsa obboleettii sargadheera kan footoo see sargadheera footoo mucaa see sargadheera. Thank you. Deebiin isii deebise maa inni? Naam. Lakki deebi'u maayyuu nuun deebise. Madaamii keessaa natuma taan dhaabe miti ma? Amee wajjinumaan wallahi na gubbaa. Lattaafi suuraa obboleettii. Suuraa obboleettii kaa lakkoofsa obboleettii kenni lakkoofsa maatii kenni dawwaluu eegalla. Hattuu salaattu. Akkaawuntii sirra gala miti gaafa san. Suuraa lattaaf obboleettiitti. Eessa jirti obboleettiin? Itoophiyaa jirti seen. Kanuma seerra galee hundi keenya kanuma seerra gashine shanan keenya iyyuu. Araba turtee galte. Wallahi hin beeku qoy suuraa seenaf fidaa kunoo. Lattaafi lakkoofsa bilbilaa kenni hattuu salaattu kenni namni beeku. Eessa dhaloonni jira jetti? Miyuutii godhatti erbee kana hattuu salaattu. Naanaasaa miyuutiin godhatin dunquruu maahi. Yaaltamaaree sa'uunu maahiyyim. Miyuutiin godhatin galchaa siifan gada. Ilu galchi siifan gada amma galchi. Imaan jirta as jala. Moodiitara fudhattee deemte imaan jira jedhime. Siifan gada galchaa moodiitara maala naana jala jirtaa si argaan jira. Imaan jirta. Tokkee fideera. Ima qoy imaan hin barbaada. Moodiitara haaraa tokko kennine hin milittee na jalaa qo'ati. Imaan irraa kaamna moodiitara ruma irraa kaamna jechuudha. Hin milittee moodiitara fudhattee jechuudha. Eheenoo. Simiti si moodiitara fudhatte hin jedhe malee. Maayikoo. Namichichaati irra bilbileemu. Siifan maal fiddee dhufte? Ani nan dhufaa yoo rakkoon qabu iyyuu garuu bakka hin taane jira siif hodheera. Dhimmicha hin beeku iyyuu garuu keessan hin xumurraa jedheera hin xumurra bakka. Tokkee dhufeera isa sagal barreessu kana. Abdii sikkaa. Okay, abdii sirkaa okay galchina. Okay, galatoomi siifan. Managaan naaturaan deemuudhaafi turtii gaarii qabaadha. Ayyee zozzori kana rashi. Bareedu mucayyoon ishee gurree umatte naa dubbistu okkee gara keessatiin oliin nanaa subsiisaan. Olo godhi kunoo buzee namiti. Olo haa inaan jedhu qashti buzee. Abdii sirkaa jettee. Abdii sirkaati. Galchine. Assalamu alaikum. Okay, Abdii sirkaa. Waye. Kam. Ayo mami akkami tokkummaa. Video banime. Kee arba shirishir godhaa ijoollee. Kee arba shirishir godhaa. Maabraatiin hin jiru garuu tokkummaa video. Mee baatirii isaan fidime faa. Eessa jirtaa? Maabraatiin hin badee tokkummaa Adaamaa. Okay, kee arba shirsiitu faana walii gale moo akkam kee arba shirtu? Bilbilan faana walii galee. Nduma ta'u kan akka. Aanatu faana walii galee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جرتو كم جن. تكون ما كاي رأيك تكون ما يلا براتي. Belum tidak tahu kok maaf tuh kuadra was berbadi tapi ada dia satu sagale hunda yu sagale jaraju fi warak ko isi tiba cu berbadi ko sini. Eenyunni La amin anjara magaru warak kaden jira. Karbataru eenyunni Jitu jimna jitu jimna. Jitu jimna altu ko takka tu si shoba kan gabwate dan si da. Bani me video Nada wadaarita ani kanaafan sirraa kaase bilbila kee ilu sagaleen koo jira Jira ena. ilu bilbila sirraa kaase si dhaggeeffataadhaaf viidiyoo bani viidiyoo waliin haasofnaadhaani hojjettidhaan aaw guddisi ilu guddisi na biratti Guddisi alin beeku. Aaw viidiyoo narraa kaaftee aaw viidiyoo waliin haasofna Bakka baay'ee rakkadheetan jira tokkuma. iluun si haa guddisuu koy aaw amma viidiyoo sirraa qabe kunoo ishii maa inni maganaa dawwalte maan rakkatte geefte Rakkadheetan jira bakka mana madaamii kana keessatti eegin biyyaa ba'ee dhufe ji'a afur. Koy yeroo tokko ni sorgin Oni Turkii nu rakkifte wallaa maal taate Eegan dhufee baatee afur guuteera ji'a afur qulqulluudha eegan biyya kana keessa dhufee bakka maallaqa koo nan gaafadhaa naa kenne deemii bakka maallaqa hin jiru naan jedhaanii turte haa ta'u ishii immoo bakka gara biiroottis na deebisiin jedheen hin diddee ani immoo cinqi giseen birrii koo gaafadhe shabaqaan irraa buqqistii ani immoo siimii asiis immoo naa bitis yennaan hin diddee bakka baay'ee rakkadheetan jira giseen Engadda bakka akkuma tokko maraadhee walitti kaatee bakka billaan mana keessa deemti mataan na dadhabe wallahi gabbee makiinaa jala bulee namallee dhufee bakkeedhaan hafuudhu dhabee bakka akkas maraataan ture achi eessa biyyatti jirti rihaadiin hin jira suudii keessa rihaadiin hin jira bakka waan tokkollee mataan na dadhabee halkan kaleessaallee nan gaafadhee maatii koo baay'ee hin badduuma akkanitti siimiin dhabee nama na fuudhus nan dhabee bakka baay'ee rakkadheetan jira Gabbaa'ee nama na fuudhu dhabeen bakkee bulee makiinaa jala dhiisee olitti deebi'ee bakka. Maa kun baduudha karaarra jirta kan nama si fuudhamnaan nama si hokkalanii baddi ka dhiisi bakka maallaqa dhiisi. Maallaqa koo hin barbaanne ammas taanaan lubbuu koo qofa baafachuun hin barbaade bakka. Okay, lakkoofsi kee maaliin banamee jira? Lakkoofsa siinsii bitteeni waayistaappiin kee? Waasaappiin kurri kamiin iyyuu hin qabu waan immoo tokkittiidha kanan qabu. Akkamitti waayistappii barachuu dandeessi hin jedhini. Egaa aduutu reechi teessee maal goonure ashokkaayina xaddafee wanti murteessaan baduudha. Kun rakkoon qabu baatee bakkee dalagatti ba'uudha jechuudha. Badee jechuun. Baay'ee bakka. Dulloomtuudha madaamiin kee? Laa reef ilmoo sadii deessi. Waan salphaan baduudha ijoollee salphaan namni noormaalii badaa ijoolleen maal taate jechuudha. Noormaaliidha badanii dalagachuun bar. Namni noormaalii badee dalagataa bar isa waa rakkate iyyuu miti bar. Waan salphaadha baay'ee karaa salphaadha jechuudha baduun. Nama afaan beeku an afaan beekuu hin danda'u. Jechi mubaarakitti sheer naa godhi waanuma jiru naa godhaa bakka akkuma ta'e. Nama beektuu riyaadii? Laa nam tokko ittiin beeku kuwan nam tokko hin beeku garuu ijoollee wayinaan beeka ture naannoodhuma sana jiranii ijoollee godina Jimmaati bakka. Ijoollee dhiiraa jarris dalagaa jiraarra jiranii akkan immoo baheetti dhaquus nan nabee. TikTok kana jara sii bane? Laa biyyattiin banadhee dhufeen biyyumattiin banadhe imoodhaaf TikTokii biyyattiin banadhe. Lakkoofsa biyyaatiin banatte miti kaartaarraa naattee na ta'e jechuudha lakkoofsa keeti. Amma maal goona ijoollee wal si barsiifnee waa istaappii barachuu beektaas? Lakkoofsa asii na gaafate ansiiniin qabu.